jirtu ijoolleen Gojjam jirtu Gojjam Matakkal jirtu ijoolleen Raayyaa jirtu Raayyaa Raayituu jirtu ijoolleen Walloo jirtu Walloo Kamisee jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu. Yaa waa irraanfachuu yaa nuyi waan gale Oromootu fixa Oromoodhaaf jedhee boolla feete lixa itti cabsa malee waan dhale haa dhaluu ulee dhugaa cabsuun acaaluu irraan malu jedhee godhee gala waan godhutti boonee saba boonsuun ala waan fokkuu hin goone acaaluun araara acaaluun nagaadha sirbaaf sirni isaa acaaluuf ragaadha kabeeku akka galaatti yoo falaaf qabatu kan beekni akka balaatti kan jalaa baqatu kabeekuuf qoricha kabadii hambisu kan beekneef boo'icha kabadii harkisu Oromoof dhadhaadha kagatii hin dhabne alagaaf dhagaadha kagatii hin qabne kajechaaf gochi isaa orma mataa nyaatu ka Oromoon boonee mataa irratti baatu hin jiilu hin sodaatu rifatee hin jiguu gonkumaa na argaaf waan argen diddiigu fedhiinsaa Oromoof waardiyaa ta'uudha waan biyyaaf hin taane biyyarraa dha'uudha garaa gaarii qaba kan namaaf hadoodu amantii fi kutaa lagaan saban qoodu walitti hidhuun ala gubbaa fi gajjallaa gandummaa hin fedhu gandummaa na callaa warri nama keenyaan ciru warri bu'aan bitee nama keenya hiru kan bu'aan bitamu hacaaluudha seete waan feete siif goona nuttiin waan feete gaaf jedhaniin sana hin argatu ture konkolaataaf mana hin taane hawwiinko gaafii Oromooti anaafis gaafiinko jedhee dhugaa sabaa hin daldaluuf malee silaa hin fayyadamu kana caalaa kalee faayidaa dhuunfaa Oromoodhaaf dhabee yoo du'es haa du'u yoo cabellee cabee jedhee diina afoo dhaabbatee diinatti dhaaddataa lubbuu ofii takkatti Oromoon kafalle diinni si'a meeqaa lubbuu isaatti malle si'a meeqa du'ee du'a jalaan galle otoo karaa maraan diinni itti marsuu otoo gaafa maraa du'a itti labsuu qawwee afoo dhaabbatee adda itti kennee diina fulduratti diinan jenne ni jiraadha jedhee qabsaa'ee Hacaaluun maali otoo jiru haqasaa awwaaluun yaa waa irraanfachuu yaa nuyi sayyoo taate malee ni irraanfatamaa aarsaan nuuf kafale otoo carraan du'aa hedduu itti dhufuu saba waliin ta'ee injifatee gufuu eega har'a gahee jiraatee har'atti maaliidhaaf jiraatee yoo taateen alatti maaluma argate waan isaan walgitaa dhuguma Hacaaluu qaalii qarshiin bitaa otoo horii argatee horii guddaa horee otoo nu yaabbatee dugda gubbaa koree kennaan nu kenninuuf gatii isaan baasu aarsaa inni baase madaalli hin kaasu bu'aa kanaa miti biyya otoo fudhatee kennaan hin fayyisu bakka nuuf gubate guddinni Oromoo warri arguun feene akka ilmaan Oromoo tarkaanfatee hin ceene akka kufee hafu akka hamilee cabuu akka abdii muru akka abdii dhabuu karoora alagaan baasu faana baanee akka diinni ta'u yookaan taanu taane Orma jalatti kufnee mataa gadi qabnaa tokko tokkoon cabneet Oromummaas dhabnaa oduu hin jirre guurree kan gamanaa gamaa irratti odeessu saayintistiin hamaa kan beeku ni beeka kan beekne hin beeku hanga beekuun ala namni waan herreegu bakki dhiirti ooltu hin beeku dabeessi gootummaa Hacaaluu ragaadha kaleessi kan jabaa kee jibbu hin geessin gabaa kee Oromoo jabeessi jabeeffadhu jabaa kee barreessaan Amaanya Farooti sagaleen kan Hortee Afrikaati yookaan Kadir Nageesso horaa bulaa deebanaa Cisne kuno cinak sagale rasasan nu watale Nurrado wiya lamma Nurrado wiya abi nurrado waya biya yo kan kero taniya Nurrado wiya lamma nurrado wiya abi nurrado waya biya yo kan kero taniya
duumessa caamare duumessa caamare caamus ongee taare namni ibidda beeku daaraa argeenaare bakka ajaan baay'atu bakka ajaan baay'atu bakka tortoraaf raqa allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa daandii dheeraan naafe kan fuuldura koo taa'u booddeetti garagalee bookeef tafkiin lakkaa'u daandii dheeraan naafe kan fuuldura koo taa'u booddeetti garagalee bookeef tafkiin lakkaa'u lubbuu bini qabaatu lubbuu bini qabaatuuf maafan gola naannaa saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruu ta'a saba koo falmee du'een Waaqoo Guutuu goota biyya koo falmee du'een Oliiqaa Dingil ta'a biyya koo falmee du'een Balaay Zallaqaa ta'a Zallaqaa Qilxuu ta'a biyya koo falmee du'een Abdiisaa Agaa ta'a saba koo falmee du'een Bakar Waaree koo ta'a saba koo falmee du'een Laggasaa Wagii ta'a harreen diidootti duultee harreen diidootti duultee faroo dhugaa boksaaree gaarri shiraan tuulameef biiftuu baatu dhoksaaree kan du'e seenaan tafe kan lufe silaa lufe kan dhufes dhiigaan dhufe dhiigni qeerroonni jigee dhiigni qeerroonni jigee Itoophiyaa jigde kaase kaa dhiigni qeerroonni jigee Itiyoo Eertiraa walitti taraarse kaa nan sobee nan sobee nan sobee nan sobee ijoollee Oromoo nan sobee ijoollee biyya koo dhiigni qeerroonni jigee dhiigni qeerroonni jigee biyya jigde kaase kaa galma dhugaa ijaaruuf galma sobaa raase kaa galma dhugaas lafeedhaan hin ijaarranna boru galma dhugaas jaalalaan hin ijaarranna boru utuma murtuu inoora abbaan horu utuu addakkeen murtuu inoora abbaan horu inoora abbaan horu inoora abbaan horu abaayee bacholooni neegu abuu koo himma marrachiisa abaayee goobara nan beeku abaayee of na sassachiisa abaayee warri ingiliizii abaayee xiyyaara tamaa oliga abaayee warri ingiliizii abaayee roobbidaa tamaara abuu koo si fuudhee badoofo abaayee jaranna abaara egaasi nangala egaasi nangala gatuusi nanga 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 abaayee bacholooni neegu abuu koo himma marrachiisa abaayee koo bara nan beeku abaayee of na sassachiisa abaayee akkanatti seete abuu koo poolisii ta'uuni abuu koo qorra dhuganiiti abaayee ala bulaniiti egaasi nan alaa egaasi aniga galtuusi nanga galtuusi nanga galtuusi nanga galtuusi nanga galtuusi nanga abuu koo bacholooni neegu abaayee mamarrachiisa abuu koo goobara nan beeku abaayee of na sassachiisa abuu koo warri ingiliizii